Kun Biiroo Barnoota Bulchiinsa Magaalaa Finfinneetiin qophaa'ee kan isinii dhiyaatu barnoota afaan Oromoo kutaa 4ffaati. Kan isinii dhiyaatu sagantaa 1ffaa boqonnaa 8ffaa mata duree cumboo ka jedhu ta'a. Akkam jirtu barattoota? Nagaa keessanii? Barattoota. Oolmaan maal fakkaata? Barattoota. Barnoota keenya yeroo darbee keessatti boqonnaa 7ffaa mala jaarsaa ka jedhu keessatti waa'ee mallattoo gaaffii, mallattoo tuqaa fi mallattoo raajeffannaa ilaallee turre. Har'a immoo mata duree cumboo jedhu waliin ilaalla. Dhuma barnoota kanaatti cumboon maalirraa akka qophaa'u ni ibsitu. Akkasumas meeshaalee cumboon ittiin qophaa'u ni tarreessitu. Kana malees duraa duuba gochaa eegdanii ni addeessitu. Akkuma kana hiika faallaa fi hiika galumsaa ni kennitu. Gaariidha barattoota. Cumboo jechuun maal akka ta'e beektu? Gaariidha. Cumboon nyaata aadaa Oromooti. Cumboon nyaata aadaa Oromoo keessatti baay'ee jaallatamaa kan ta'e kan inni qophaa'u xaafii diimaarraati. Xaafii diimaarraa qophaa'a. Cumboon Oromoo biratti baay'ee beekamaadha. Keessumattuu Oromoo Wallaggaa fi Waambaraa biratti akka malee daraan beekamaadha. Cumboon yeroo hundaa qopheessuu hin dandeenyu. Sababi isaas cumboo gaafa qopheessinu dhadhaa hedduminaan waan fixuuf yeroo hundaan qopheessinu. Sababi isaa qaala'insa nu buusa waan ta'eef. Kanaafuu yoom qopheessinaa? Yeroo kabajaa yookiis immoo yeroo gaa'ilaa ta'uu danda'a, yeroo ayyaanaa ta'uu danda'a, namoota jaallannuuf kabajaaf jennee yeroo itti qopheessinu jechuudha. Akkuma suuraa irratti argaa jirtan cumboon kana fakkaata. Barattoota, inni isin argitan kun gabatee Oromoo jedhama. Oromoo biratti gabateen baay'ee beekamaadha. Kan guddaan irratti argitan kun akkuma argitan cumboo jedhama. Ka xiqqaan irra keessatti argamu kun immoo giixoo jedhama. Akkas jechuun giixoon yookiin cumboon giixoo waliin qophaa'ee gabateerra kaa'amee dhiyaata jechuudha. Giixoon immoo daakuu salphaarraa qophaa'ee cumboo irra keessa isaa kaa'amee ka dhiyaatu jechuudha. Cumboon immoo xaafii diimaarraa qophaa'ee ka dhiyaatu jechuudha. Gaariidha. Barattoota, cumboo qopheessuudhaaf meeshaaleen aadaa Oromoo nu barbaachisan baay'eetu jiru. Isaan keessaa muraasni haadhoo, gabatee, beddee fi gombisaa jedhamu. Gaariidha. Haadhoon jarreen kun hundinuu biyyee suphee irraa qophaa'u. Keessumattuu haadhoo ka jennu bifa sheeppii akkasii ka qabu yookiin immoo bifa amala akkasii ka qabu. Gabatee ka jennu immoo akka ammas hin argitan gabatee Oromoo ka fakkaatu bifa akkasiitiin ka qophaa'u. Beddee ka jennu gosa eelee keessaa tokko ta'ee diriiree suphee irratti ka qophaa'u. Gombisaa ka jennu immoo itti qadaadamuudhaaf qadaada isaatiif kan oolu jechuudha. Kanaaf jarreen kana arfanitti fayyadamnee cumboo qopheessuu dandeenya jechuudha. Barattoota, meeshaalee ittiin cumboon qopheessan maal akka fakkaatu isinii gale? Gaariidha. Cumboon adeemsa mataasaa ittiin qophaa'u qaba. Cumboon adeemsa mataasaa ittiin qophaa'u qaba. Jalqaba irratti xaafii diimaa daakamee jiru sana bukeessina. Jalqaba irratti maaltu ta'a? Xaafii diimaa sanatu ka daakamee jiru ni bukaa jechuudha. Itti aansuudhaan ibiddi boba'ee jarreen amma nuyi tarreessine haadhoo, beddee fi gombisaan ibiddarra kaa'amanii ho'ifamu jechuudha. Ibiddarra kaa'amanii maal ta'u? Ni ho'ifamu jechuudha. Edda ho'ifamanii haadhoon gomjiirra kaa'ama. Haadhoon gomjiirra kaa'ama. Gomji jechuun sunsuma isa jennu jechuudha. Yookiin immoo iddoo tokko tokkotti maal jedhama? Geemmii jedhama jechuudha. Sunsumarra kaa'amee bukoon itti naqama. Edda bukoon itti naqamee booda maaltu ta'a? Beddeen irra kaa'amee giixoon itti naqama. Giixoon akka cumboo osoo hin taane daakuu gosa biraarraa qophaa'ee
xiqqaatti kan maalirra kaa'amudha? Kan cumboorra kaa'amudha jechuudha. Achiin booda gombisaatu itti qadaadama. Gombisaa kan jennu mallattoon silaa gombisaan edda itti qadaadame booda faltii looniitiin maragama jechuudha. Gaariidha barattoota. Itti aansuudhaan erga bilchaatee booda irraa fuudhamee gabateerra kaa'ama. Irraa fuunee gabate sila jennu irra keenya. Edda gabateerra keenya maalitti nannaa? Cororsaatti nanna jechuudha. Cororsaa jechuun immoo dhadhaa baqfamee mana jiru. Dhadhaa loonirraa kan loonii baqfamee mana jiru isa fuunee itti nanna. Itti cororsina. Cororsaa jechuun akkuma maqaa isaarraa hubannu akka malee daneessinee itti nanna jechuudha baay'ee. Edda itti naqame booda giixoorra kaa'uun ammallee dhadhaadhaan qubsina. Ammallee giixoo sana maaliin qubsina? Dhadhaadhaan qubsina jechuudha. Isa booda baaduu furdaatti nanna. Baaduu furdaa iddatti nannee booda dhumarratti dhadhaan baaduu irratti naqame sun nyaataaf dhiyaataa jechuudha. Barattoota akkaataa cumboon itti dhiyaatu adeemsisaa isinii galee baay'ee gaariidha. Amma immoo mee suuraa armaan gadii ilaalaatii maqaa isaanii walitti firoomsaa. Tokkoffaan beddee jedha. Lammaffaan haadhoo jedha. Sadaffaan gabatee jedha. Afuraffaan gombisaa jedha. A jalatti akka argitanitti mallattoon isaa kana fakkaata. Baan kana fakkaata. Caan daan akka kanatti tarreeffameera jechuudha. Gaariidha. Gaafa kana deebisnu beddee ka jennu caarra ka jiru ta'a jechuudha. Beddee jechuun diriiraa ta'ee gosa biyyee supheerraa ka qophaa'u diriiraa ta'e eelee Oromoo keessaa tokko kan ta'e beddee jennee yaamna. Ka biraan haadhoo ka jennuudha. Haadhoon aarratti kan argamu ka daakuun xaafiin diimaan daakame itti nammee ka ibiddarra kaa'amu jechuudha. Haadha jenna kanaafu. Sadaffaa irratti gabatee jedha. Gabateen ka Oromoo maal akka fakkaatu sila armaan dura ilaallee turre. Gabateen daarra ka jiru. Deebiinsaa daarra ka jiru ta'a jechuudha. Ka biraan gombisaa ka jedhudha. Gombisaan immoo maal akka ta'e beektu? Armaan dura isin ibseen ture. Gombisaa jechuun immoo baarra ka jiru. Kan itti qadaadamee faltii looniin maragamee isa booda ittiin bilchaatu jechuudha. Gaariidha barattoota. Na waliin jirtu miti? Barattoota. Dubbisammaa olii keessatti akkaataa adeemsa qophii cumboo keessatti dubbisamman isin dubbise keessatti jechoonni akkasitti dhiyaatanii jiru. Haaluma kanaan jechoota achi keessaa ba'an hiika faallaa isaanii irratti hundooftanii walitti firoomsitu. Keessumattuu roga A jala ka jiru maal jedha? Jalqaba jedha. Jaallatamaa jedha. Furdaa jedha. Afuraffaan bukoo. Shanaffaan qadaadamee jedha. Hiiki faallaa isaa isin itti firoomsita ka baa jala jiru immoo bilchaataa, baa, dhumaa, caa, gombisaa, daa, banamee, daa, qallaa. Gombisaa kan jedhu kana barattoota gara jaallatamaa kan jedhutti jijjiiraa. Gara jibbamaa kan jedhutti jijjiira.
Eeyyeen dubbisa armaa olii keessatti cumboo qopheessuudhaaf jalqabatti jedheen jalqabe. Jalqabatti jechuun hiikni isaa as keessaa hiiki faallaa isaa maal akka ta'e itti baaste jechuudha. Akkuma kana jaallatama ka jedhullee hiiki faallaa isaa maal akka ta'e roga baa jalaa barbaadanii itti baaste jechuudha. Akkuma kana furdaa ka jedhu hiiki faallaa isaa baa jalaa maal akka ta'e akkuma kana bukoo qadaadamee ka jedhu jarreen kanaaf kana fakkaatan roga aa jalaa deebiin isaanii maal akka ta'e itti baastu. Daqiiqaa tokko qabdu. Gaariidha barattoota. Sirriitti deebistanii eeyyeen deebiin keessan jalqabaa ka jedhu baa jettaniitti yoo ta'e baan dhuma ka jedhu jalqabaa jennee faallaan isaa dhuma ka jedhu ta'a jechuudha. Kanaaf faallaan isaa maal ta'a? Dhuma ka jedhu ta'a. Jaallatama ka jedhu jaallatamaa ka jedhu maal ta'an immoo caarra ka jiru jibbamaa faallaa isaati kan itti baasaa jiru malee hiika kallattii isaa miti jechuudha. Jaallatamaa ka jennu immoo jibbamaa ta'a jechuudha. Furdaa ka jennu immoo akkuma asirratti argaa jirtan qallaa ka jedhu ta'a jechuudha deebiinsa. Qadaadamee yoo jenne akkuma marmaan olitti adeemsa cumboo keessatti haasofne qadaadamee isa booda edda bilchaate booda soorataaf dhiyaata akkuma jedhame qadaadamee jechuun karaa biraa faallaan isaa banamee ka jedhu jechuudha. Barattoota akka kanatti deebisteettu taanaan sirriitti argattaniittu. Gaariidha. Mee amma immoo gaaffilee armaa olii keessatti wanti nu argaa turre wanti nu ilaalaa turre adeemsa duraa duuba gochaati. Adeemsa duraa duuba gochaa keessatti waan tokko qopheessuudhaaf wal qabsiistota fayyadamna. Maal fayyadamna? Wal qabsiistota. Wal qabsiistota yookiin conjunction jedhamu afaan Ingiliffaatiin. Akkuma beekamu wal qabsiistonni jechaaf jecha himaaf hima keeyyataaf keeyyata walitti hidhuudhaan himi tokko ergaa guutuu akka dabarsu taasisu. Wal qabsiistota sana keessaa gocha tokko addeessuuf duraa duuba gocha sanaa hojjechuudhaaf wal qabsiistota akkamii fayyadamnaa? Jalqaba, itti aanee, kana booda, dhumarratti, kanaaf kan kana fakkaatan wal qabsiistota hedduu fayyadamnee adeemsa gochi tokko ittiin qophaa'u adeemsa gochi tokko ittiin raawwatamu agarsiisaa deemna jechuudha. Gaariidha. Akkuma amma argine jalqaba xaafii diimaa daakamee jiru bukeessinedha. Jalqaba hima tokko yookiin jechoota walitti finnee tartiiba isaaniitiin barreessuudhaaf wal qabsiistota akkasii fayyadamna. Akkas jechuun maal jechuudha? Duraa duuba wanta tokko nutti agarsiisu jechuudha. Gaariidha barattoota. Mee gaaffilee kana ilaalaa. Akka hima kanaatti wanti dhiyaatee jiru kun tartiiba isaa eeggatee hin jiru. Sababi isaa wal qabsiistonni akka kanatti dhiyaatanii jiran kun toora isaanii eeganii walitti dhufanii hin jiran. Isin immoo maal gootu?
wal qabsiistota kanneen kana fayyadamuudhaan toora isa sirrii eeggatee jirutti deebista jechuudha. Fakkeenyaaf itti aansuudhaan daakuun qophaa'e ni bukeeffamaa jedha. Amma kun jalqabarraa jalqabee jira akkasitti. Garuu tartiiba isaa eeggatee hin jiru. Sababi isaa itti aansuudhaan jedhee waan jalqabeef. Lammaffaa irratti haadhoon ibiddarra kaa'amee hoo'ifamaa jedha. Sadaffaa gombisaa itti qadaadamee ibiddi itti bobeeffamadha. Afuraffaa cumboon adeemsa adda addaatiin qophaa'a jedha. Jalqaba xaafii diimaa ni daakamaadha. Jaaffaa maal jedha? Dhumarratti irraa fuudhamee baaduuf dhadhaan waliin nyaatamadha. Torbaffaa irratti inni dhuma maal jedha? Bukoon qophaa'e haadhoof beddeetti naqamadha. Kun amma sadarkaan adeemsa ijaarama jechoota kanaa tartiiba eeggatanii jiran. Sababi isaa maaliifi wal qabsiistota kana jalqaba itti aanee kana booda dhumarratti kan jedhu tartiibaan hin fayyadamne waan ta'eef. Isin maal hojjettu amma warra kana tartiiba sirriidhaan wal qabsiistota kana fayyadamuudhaan agarsiiftu jechuudha. Daqiiqaa tokkotti isinii kennama. Gaariidha barattoota. Sirriitti deebistanii eeyyan akkuma beekamu wal qabsiistonni adeemsa yaada hima tokko yookiin jecha tokko duraa duuba isaa eeggatanii tartiibaan akka deeman taasisa. Kanaafuu akka kanatti fayyadamtaniitu taanaan sirrii ta'a jechuudha. Deebisaa waliin ni ilaalla. Akkuma argaa jirtan tokkoffaarra dhufuu ka qabu cumboon adeemsa adda addaatiin qophaa'a ka jedhu jalqabarra nu dhufa jechuudha. Sababi isaa maaliif? Akkaataa itti cumboon taasifamu, akkaataa itti cumboon raawwatu ganaa tartiibaan yookiin immoo wal qabsiistota fayyadamnee tarreessuuf jenna jechuudha. Lammaffaarra ka dhufu adeemsa adda addaatiin qophaa'e edda jedhe booda jalqaba jennee jalqabna jechuudha. Jalqaba xaafii diimaatu daakama. Jalqaba maaltu ta'a? Xaafii diimaatu daakama. Itti aansuudhaan xaafiin daakame ni bukeeffamaa jedha. Xaafiin daakame ni bukeeffamedha. Edda bukeeffamee haadhoo jechuun akka dubbisa kanaatti akka adeemsa cumboo qopheessuu keessatti haadhoo jechuun mi'a suphee irraa qophaa'u kan ittiin cumboo qopheessuuf ta'u jechuudha. Haadhoon sun ibiddarra kaa'ameetu qophaa'a jechuudha adeemsi itti aanu. Kan itti aanu maalidha? Bukoon qophaa'e immoo haadhoo fi beddeetti naqamadha. Beddeetti nanna. Inni biraan gombisaan itti qadaadamee ibiddi itti bobeeffama. Amma dhumarratti maal goona? Gombisaa itti qadaadnee iddoo gombisaa itti qadaadnee faltii loonii irra keenya isa booda ibiddatti qabsiifnee akka inni maal ta'u goona? Akka inni abiddi bobeeffamee bilchaatu goona jechuudha. Kanaaf gombisaan itti qadaadama kan jedhu jahaffaarra dhufa. Akkuma kana dhumarratti jedha. Barattoota sirriitti ilaalaa. Adeemsa wal qabsiistotaa keessatti jalqabatti jennee jalqabnee amma maaliin xumuraa jirra? Dhumarratti kan jedhuun xumuraa irra jechuudha. Amma wal qabsiistonni kun maal nu fayyadanii? Adeemsa gocha tokko raawwachuudhaaf duraa duuba isaa innee akka barreessinu, akka dubbisnu, akka dubbannuuf
nu fayyada jechuudha. Na waliin jirtu barattoota gaariidha. Akkaataa itti cumbuun qophaa'u sirriitti hubattaniitu jedhee yaada. Barattoota kanuma armaan olii irratti hundaa'uudhaan jechoonni amma armaan gaditti argitan kun immoo jechoota hiika galumsaa jedhamu. Hiika galumsaa jenna. Afaan Ingiliffaan context meaning jenna. Hiika galumsaa jechuun immoo maal jechuu akka ta'e hiiki galumsaa barattoota akkuma simisteera tokkoffaa waliin baranne hiiki jechootaa gosa sadiitu jira jenne baranne. Hiiki jalqabaa, hiika galmee jechootaa, hiiki lammaffaa, hiika galumsaa, sadaffaan immoo hiika kallattii jenne barannee turre. Kana sadanuu dareetti baranneerra. Barattoota achi keessa amma garuu ilaalaa kan jirru hiika galumsaa kan jedhudha. Hiiki galumsaa hiika jechi tokko jecha isa dura jiruu fi jecha isa booda jiru irratti hundaa'uudhaan hiika argatu jechuudha. Fakkeenyaaf tolaan lafa tume yoo jenne hiiki tume as keessa jiru maal irratti hundaa'a? Jechoota isa booda jiran irratti hundaa'a jechuudha. Tume jechuun maal jechuudha? Akka hiika kanaatti lafa rukutee jechuudha. Karaa biraa abbaan gadaa seera tume. Abbaan gadaa seera tume yoo jenne immoo hiiki tumee amma hima isa kana keessa jiru hima isa gararraa wajjin tokko miti jechuudha. Maaltu adda adda isa taasisee hiika galumsaatu addaan isa taasise jechuudha. Akkuma jechi tokko jijjiiramaa deemu hiiki galumsa hima sanaallee jijjiiramaa deema. Barattoota kanuma irratti hundaa'uudhaan jechoonni armaan gaditti argitan kun agashaniitti jiran adeemsa cumboo qopheessuu keessaa ba'anii akka hiika galumsaatti kennitan ibsaniif qophaa'anii jiru. Kanaaf ariitiidhaan kitaaba keessan fuula 55 baafachuudhaan hiikni jarreen kanaa maal akka ta'e hiiki lakkoofsa tokko agashaniitti jechooti ba'an kun maal akka ta'e hiika galumsa isaanii baasaatii agarsiisa. Daqiiqaa tokko gidduutti hojjedhaa. Gaariidha barattoota. Sirriitti hojjettanii ejeen akka adeemsa cumboo qopheessuu armaa olii keessatti jechoota kana ilaalleetti hiikii cumboo jedhu maal akka ta'e sirriitti ilaalla. Barattoota deebii isaa amma sirriitti isinii dhiyaatee jiru sirriitti ilaala. Akkuma armaan dura dubbadde cumboon nyaata aadaa Oromooti. Cumboon maalidha? Nyaata aadaa Oromooti. Cumboon Oromoon nyaata gosa baay'ee qaba. Achi keessaa cumboon isa tokko jechuudha. Baay'ee jaallatama, baay'ee barbaadamaa isa ta'e hojjechuuf illee qaala'insa kan qabu namni hundumtuu kan hin hojjenne inni akkasii maal jedhama? Cumboodha. Akkas jechuun cumboon nyaata aadaa Oromooti. Kana malee xaafii diimaa irraa kan qophaa'u, yeroo ayyaanaa kan qophaa'u, kanaaf kan kana fakkaatan keessaa tokko jettaniitu taanaan sirriitti jettaniitu jechuudha. Gaariidha barattoota. Gaaffii lammaffaa ilaalla.
Gaaffii lammaffaan bukoo jedha. Bukoon maal akka ta'e dhageessanii beektu? Eeyyeen bukoon kan hin bilchaatin jechuu dandeenya. Karaa biraa bukoon daakuu daakamee dhufe bishaaniin wal make garuu ganaa biddeen kan hin ta'in kan hin bilchaatin abidda waliin kan waliin argin jennee lafa kaa'uu dandeenya jechuudha. Kanaaf bukoon salphaadhumatti maal jechuudha? Kan hin bilchaatin jechuudha jechuudha. Na waliin jirtu ni barattoota. Gaariidha. Gaaffii isa itti dabarra. Cororsaa jedha. Cororsaan Oromoon dur dhadhaa baqfatee ka waggaa tokko ka waggaa lama manaa muree nyaata. Inni maal jedhama? Cororsaa jedhama. Nyaata qophaa'utti akka bishaanii dhangalaasee ittiin unata akka dammaatti jechuudha. Sababi isaa maa inni looniin sooressa waan ta'eef jechuudha. Kanaaf dhadhaa baqfamee jechuudha. Dhadhaa baqfamee jechuudha. Inni biraan giixxoo jedha. Giixxoo jechuun giixxaa jedhama iddoo tokko tokkotti. Giixxoo kan jedhamu giixxaa jedhama. Nyaata qofaatti qophaa'u ka cumboorra kaa'amu giixxoo ka cumboorra kaa'amu jechuudha. Inni biraan gumjii jedhama. Gumjii jechuun immoo sumsuma haadhoon irra kaa'amu. Kana jechuun dhagaa sadaniin ka qophaa'u. Keessumaa naannoo baadiyyaa keessatti dhagaa sadaniin ka qophaa'u. Kan akkasii maal jedhama? Sumsuma jechuu dandeenya. Gumjii jechuu dandeenya jechuudha. Sirriitti hubattanii barattoota? Barnoota keenya har'aa keessatti cumboo jechuun maal akka ta'e, cumboo maalirraa akka qophaa'u, cumboon yeroo akkamii akka qophaa'u, cumboo immoo eessatti beekama akka ta'e barannee turre. Kana malees maateriyaalonni yookiin wantoonni yeroo cumboo hojjennuuf nu barbaachisu eenyu fa'aa akka ta'an addeessinee turre. Keessumattuu beddee, eelee, gabatee fi haadhoon meeshaawwan cumboo ittiin qopheessuudhaaf nu barbaachisan keessaa isaan muraasa. Kana malee hiika faallaa waliin barannee turre. Hiikni faallaa dubbisa tokko keessatti keessumattiyyuu adeemsa cumboo qopheessuu keessatti jechoonni hiika faallaa akkamii akka qabaatan waliin barannee turre. Gaariidha barattoota. Kana qofa osoo hin taane adeemsa cumboon ittiin qophaa'u maal akka fakkaatu waliin barannee turre. Cumboon jalqaba xaafii diimaan akka qophaa'u, beddeen, eeleen, haadhoon qophaa'anii akka ta'an, akkasumallee gomjiirra kaa'amee akka inni qophaa'u, cororsaan akka barbaachisu, dhadhaa baqfamaan akka barbaachisu barannee turre. Gaariidha barattoota. Kana malees walqabsiistonni maal akka ta'an barannee turre. Keessumattuu walqabsiistonni jechaaf jecha, himaaf hima, gaaleef gaalee, keeyyataaf keeyyata walqabsiisanii ergaa guutuu tokko akka inni dabarsuu danda'u taasisu jennee barannee turre. Kana qofa miti. Walqabsiistonni adeemsa duraa duuba yaada adeemsa duraa duuba yaadaa fakkeenyaaf amma jalqaba, gidduutti, dhumarratti itti dabalee karaa biroo jarriin kun adeemsa gochi keenya ittiin raawwatu wal duraa duubaa fuudhanii gara fuulduraatti nu luucceessu jechuudha. Gaariidha barattoota. Keessumattuu walqabsiistonni keessumattuu karaa biraa gosa garaa garaa jiru. Kan adeemsa gocha tokko ittiin ibsinuu fi kaa jechoota ittiin walitti finnu garaa gara. Keessuma kan akka fi, yookiin, garuu ka jennu warri kun walqabsiistota yaadaati jechuudha. Garuu jechoota walitti hidhuudhaaf waan tokko raawwachuuf kan walitti nu fayyadu warra kanaa jechuudha. Warri kun immoo jechoota walitti hidhuudhaaf nu fayyadu. Warri kunoo duraa duuba gochaa eeguudhaaf nu fayyada jechuudha. Gaariidha barattoota. Kana malees hiiki galumsaa maal akka ta'e baranneerra.
Hiika galumsaa. Hiiki galumsaa maal akka ta'e baranneerra. Hiiki galumsaas hima tokko keessatti duraa duuba gochaa eeganii akkamitti akka ta'u hiikni isaa hima isa dura jiruuf hima isa booddee jiru irratti hundaa'ee kan dhiyaatu ta'uu isaati. Egaan barattoota barnoota keenya har'aa asumarratti xumurra. Torban mata duree biraatiin hanga walitti deebinutti nagaatti nu tura. Harka keessaniif fuula keessan bishaaniif saamunaadhaan dhiqachuun irraanfatinaa. Nagaatti.